بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. شروط الصلاة، وان يد نبرن شروط صلاتته. برون سكين كان هدا وهي شروط صلاتته. باب شروط الصلاة يجو واني نبرن باب وهي شروط صلاة وأركانها، أركان صلاة اللي، وواجباتها، واجبات إسالي. كان برنا يجو لإمام الدعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي. بان كتابك محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي. تميميين قوس إساتي يوكين إموه بكين تلالته كنافي التميمي jedhamee gara tamiimitti erkifama jechuudha. Maqsuunni nu asitti baratuuf deemnu shuruuxa salaatati. Insha Allah waajibaata farkanallee fuulduratti itti dhayna. Kanaafi abbaan kitaabichaa mata duree waan itti deemnuuf asitti nu kaa'e jechuudha. Akkuma gaayaa namni fakkeenyaaf waan tokko baratuuf yoo deeme, Qur'aanaa tokko yoo calqabe, aliif irraa calqabee gaayaan isaa eessa deema? Gara Qur'aana guddaatti ol deema. Kunis shuruuxa salaatati irraa kaafnee hamma waajibaat isaatitti nu oofa jechuudha. Kanaaf awwalan nu fide. Ayyee, shuruuxu salaati tiscaa jedha. Abbaan kitaaba Muhammad ibn Abdul Wahhaab, shuruunni salaataa, heerri salaataa yookiin ulaagaaleen salaataa sagalii jedha. Ulaagaaleen salaataa yookiin seerri salaataa ka kana malee salaan hin argamne jechuudha. Sagalii: al-islaamu, islaamummaa qabaatuudha jedha kan duraa. Wal aqlu, aqlii qabaatuudha. Ka lammataa aqlii qabaatuudha. Wattamyiizun, waa addaan baafatu. Waraf'ul hadathiin, waan najisaa ofirraa deemsisuu jechuudha. Ofirraa deemsisuu. Wa izaalatu najaasa, akkuma san najisallee ofirraa deemsisuu, bakkeetti salaatanirrallee deemsisuu, najisa guddaa fi xiqqaa, ka dhiqatutti nama jamsiisu, kan dhiqatutti nama na jamsiifne, kana addaan baranii ofirraa deemsisuu jechuudha. Wa satrul awra, qaama ofillee sattaratuudha. Wa dukuulul waqti, yeroon salaataa seenuudha jedha. Yeroo maletti salaatuu dhiisanii yeroo salaataa eeggatanii yeroo salaatatis salaatuu. Wastiqbaalul qibla, qiblattillee garagaluudha. Wan niyya, akkuma san niyyaadhaan mujarrada dhaabatuu bicha osoo hin tahin, waan dalaydu san, salaata san niyyaan salaatuudha. Shuruux asharxul awwal, shuruunni salaataa sagal jennee isarraa asharxul awwal jedha. Sharxiin awwalaadha. Salgan san keessa tokko ama baratuuf deemna jechuudha. Asharxul awwal, sharxiin awwalaa al-islaamu, islaamummaadha. Wa didduhu, faallaan islaamummaadha al-kufru, kafaruudha. Namni tokko islaamummaa yoo dhiise kafara jedhama. Islaamummaa yoo dhiise kafara jedhama. Faallaan isaa al-kufru, kafaruudha. Wal kaafiru, kaafira namni tokko eega kafaree, amaluhu marduudun, dalagaan isaa isuma raddeeffamtuudha. Walaa tuqbalu salaatu, isarrallee hin qeebalamtu salaanni, illaa min muslimin, nama muslimaa irraa malee salaanni hin qeebalamtu jedha. Amma namni tokko tokko, namni kiristaanaa tokko tokko nama muslimaa tokko bira yoo jiraate, gisee ji'a ramadaanaa keessa ni sooma. Sooma akkuma isaaniitti. Laakiin hin qeebalamu jechuu isarra. Laashuma malee. والدليل، رقان، قوله تعالى، يا ربي أولانيت: ومن يبتغي، يا ربين من مور إسلامتي، ومن يبتغي، نمني برباد، غير الإسلام، إسلام ما مالي، دينا، كما أمانتي، فلا يقبل منه، إسره هنكيبلمو، وهو في الآخرة من الخاسرين. إني أسرت اللي إسره هنكيبلمو، آخرت اللي ور هونغو إراهي، ور خسار إراهي يا ربين. والكافر، كافر، عمله، دلغان إسا، مردود، إسرد ديفمتور، ولو عمل. Osoo dalagellee ayya camalin dalagama tahee haa ta'u, osoo dalagellee isarratti deefamtu, isarraan qeebalamtu jechuudha. Osoo halkan guutuu Rabbiif jecha dhaabatee, osoo guyyaa Rabbiif jecha dhaabatee, maal taaree, dalagaan isaa isumarra deefamtuudha jechuudha. Isarraan qeebalamtu, isarraa waliin fudhamtu jechuudha. والدليل رغان كانت قوله تعالى يا ربي ولانتي ما كان يا ربي هنتاني للمشركين مشركتوتا ورا ربي شركه هنتاني أن يعمروا خجارا مساجد الله من ربي شاهدين على رقابة وتانين على أنفسهم لبوا إساني رت كفرما أولئك أرمسا حبطت بد يا ربي أعمالهم درجان إساني وفي النار asirratti baduu bicha miti, وفي النار ibidda keessatti illee هم خالدون waaroodha isaan zalaalam taa'oodha. وقوله تعالى asirratti ragaan jecha Rabbii olaaniiti. وقدمنا يا ربين hamille qasanne إلى ما عملوا gara waan isaan dalaganii من عمل dalagarra فجعلناه taasifne dalagaa isaanii san هباء منثورا jechuun daaraa yookiin immoo facaafamaa yookiin immoo daaraa bubbeen fuute yookiin hobombileettiin fuute jechu. Inshallah suma dhaabna. Rabbiin waan baran nu haa fahamsiisu, itti nu haa dalaysiisu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.